Mee qarshii kudhanis kenn. Tayyom natti kenniti. Tasitti kenn. Ati qarshii takka iyyuu hin qabdu qarshii kudhan eessaa fuutee natti kenniti. Siin galuu qarshii kudhan si kadhachaa jira callistee qarshii kudhan naan kennitu akka nama sii galee. Sitti qarshii kudhanii miti sumuna cabxuu iyyuu sitti hin kennu. Jaarsa kana waytaan. Jaarsa naan hin jedhin. Jaarti siin jedhaare. Maa jaartii naan jettare maqaan qabaa maqaa kiyyaan na yaa. Ayyee kaachkatiiri baanan qarshii kudhan naa kenn. Hin kenn. Jaarsa kana waytaan. Jaarsa naan hin jedhin. Qarshii kudhan naa kennire. Hin kenn. Anillee jaarsa siin jechuun dhiisu. Ati noo daa'ima of seeta ati nuu jaarsa. Jaarsa naan hiriyaa keetii miti hiriyaa nan godhatin. Ati machaa'oo malee maal beektaa miti narraa callis. Oduu dhiisii qarshii kudhan naa kenn. Summuuna diimtuu sitti hin kenn. Wayitaati mana kana kireeffattoon qarshii sii kenne bariin dagatte. Yoom naa kennite naa liqeessite malee. Qarshii tiyya dhibbitti tasii liqeesse san naa kenn. Hayyee amma sii kenn. Dhibbitti irratti mallatteessee sitti kenne san naa kenn. Asirraa fuudha namticha manarraa kireeffadhee kenne sana eessaa fuudhee sii kenn. An qarshii dhibbata irratti mallatteessee sitti kenne san barbaada. Hodhu qarshiin dhibbii hunduu tokkuma. Irratti mallatteessee sitti kenne san barbaada. Sanaan mana argine wayita arge sii kenna. Dafii sokiinaa kennan waan ittiin dhuguun qabu. Hayyee. Balbaloo ittiin kokkoon dhagoo ittiin uisuusin. Dhiifa mandaa kenne dubbii irra jirra. Maali irra jirra jettee goshkoteer? Ilfa achi dhaabattee nan iyyisiisini as kootu. As kootu jettee goshkoteer? Ehe. Hoyyee goshkoteer. Sonkinoo eessa tara goshkoteer? Waa bitachuu gadi bahe. Maali ta'e? Waa bitachuu gadi bahee siin jedhe. Waa bitachuu gadi bahe? Ehe. Yoona jimmaa bitachuu gadi bahee mee goshkoteer? Ehe. Sonkin yeroo hundaa jimaa qaba buduudhaan ammoo yeroo hundaa dhugaatii dhugu. Jilba! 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 Waan kana jilba! Maal jettu buduuddo? Qarshii kudhan naa kenn. Maali kudhan? Qarshii kudhan. Buduuddo an waan olloo keessan ta'eef nagaa isin gaafachuu dhufe malee waan birootiif hin dhufu. Jilba! Waan biraan haasa'iniiti qarshii kudhan naa kenna dhaltii naa dhugu. Tokko lama sadii afur shan jaha torba saddeet sagal kudhan. An wayita namni qarshii kudhan na gaafatu corootu na shuukana. Asama beekoo si gaafadhe si waa sirraan arganii. Maaliin ta'anii jette? Hin hortee buruudha Goshkoteer si yoo saantimii beekoo si gaafatan coroonsa shuukana. Waan akkamii haasofta si ati Jilba? Saantimii beekoo hin jette. Saantimii tokko. Moo saantimii lama. Moo shilingiin. Moo shilingiif sumunaanii. Moo qarshii tokkoon goshkoteer. Mee amma dubbatanii taa'i. Akkam ta'e jette goshkoteer. Jilba maalirraa gurri kun akkanatti si dabarsuu jalqabe. An dur daldaltuudha. Maallaqa kiisa kana guuradhe, kiisa kana guuradhe, kiisa kana guuradhe, kiisa kana guuradhe osoo an gabaa galu hattuun kudhan karaarratti natti dhufte. Kunas na qabee jennaan tokko akkanatti dhee, tokko akkanatti dhee, tokkollee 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 akkanatti dhee. Tokko osoo hin arginini gurrarra na dhahe. Ati maa? Buduuddo. An bar durbaadhaa dhabu. Sinaman. Dhugoonuu nu namantu. Abaduudha barana akkamitti si amana? Abaduudha waan laalu tokko tintalee ilaala. Tintalee dhageeffataa tintalee ilaala. Abaduudha nu namantu. Yoo jaarsi kun si amane malee si naman. Dhugoo siin jedha bara abaduudha nu aman. Yoo jaarsi kun si amane malee si naman. Goshkoteer ati nu amantami? Bakkuu ii deemamuun deemu chaa'u goshkoteer. Abaduudha ati illee chaa'u. Deem! Geejjibdu!
جبدو وفي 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 سونكي Hee gash kadir. جمال اللوكتة Kalee galgala lulluuqadhee mijimaa amma fincaanu folseene malee. أما إسا ديموف Gara tokko deemuu fi miti amma rafuufi. بالفسان دربي Gash kadir xiqqoo jedhee darbu. أما يو دربيتي مرة كوكب Gash kadir yoo booda darbeeyo. أما مالي فين دربين Edda qaatiraa bulee hin dadhabee booda darba. كاش كديري بانان قربان ستفتي كاتي أفانا روسان كيسان دوفتو ماليف دهان داو ديبي أفانا روسان يردون قدري أتي موان انتاني دبات أفاني ساسان يردون قدشوان انتاني يو دونغا برباد دي ديمي دونغا سي كيسا جالتا تي دونغا هاي جاي أما نراجع لسانسي مرمون داندو Chal pare. إيكا نمرمون داندي ناتلي نراجع لس أنسي راجع لسياتي أفان كان كينا راكبات دراتي نفان كان كينا راكبات Gash kadir isinittiin dubbatiin irraa callisaa inni nama mormuu jaalata. هارو أفان بالدي أتلي أفان كان كينا راكبات Hayyaa hayyaan callis. إذا لا تشوف أفان كيسا نراكبات يوكي نرابك بدينا فتفتي سنجاتشيسا Garuu isin lachuu maaliif afaan kiyya keessa na dhungachuu barbaaddan? وانا فان شو ما انه سيدون قتشو بربادا متي اما بلفا سنفوني دربي دي ماسي وانا فان بالدي Chal pare. Chal pare. شونكي شاي اتدوي دكان واتي سيسي كسبوه Keessa bu'ee? وي كسبوه زنجر Wanti sisi keessa bu'u argiteet? هنارجين Ma wanti sisi keessa bu'e naan jettare? Si gaafa. Maana gaafatere ka wanti sisi keessa bu'u ka تيسي ilaalin? سلامت وزين باني تران Chal pare tisi salama. ايه تيسي سلامة جارتيف جارسا قبايا داغراني ازين باني تران Chal pare. achiin booda dahii kalamaan booda jaarsi fiigaa deebi'e Fiigaa? jechuun bararaa deebi'ee jaartii isaattu jalaa badee natti fakkaate as keessa olii gadi fiigee tare Jaartiin isaa ees keessa buute du? anuu san siin jedhaa mi'oo achi keessa buute Chal pare agareef tanarraa dhugaa jiraa mi'a? agareef tana maaraaqitiisisaa dhugaa jirti jechuu Waan akkamii haasofte? sanuu furdoota akka Chal pare. jaartii namaa dhuyde jechuu Jaartii nama maaltu godhe tisisaa miti? dhiifama jaartisiisisaa dhuyde Oo chal pare amma maal godha? eega takka dhuyde amma dhugiifit Waan akkamii? akkuma jalqabatti dhuyde sanitti dhugi Hama duuda waan akkamii haasofte yoo ka dhuguu barbaaddu ati kartuu dhugdu? waan afaan baldi shaayitiisisi keessa beeku dhuginaan jetta Ati maa dhuginaa jettare? waan afaan cuma jalqaba sittu dhugaa jira natti dhugaa jira Akka tisisi keessa bu'e maaliif natti himtare? sila sitti nimini hima dhuyda Silaati natti nimini ima dhuga ture. tisisi keessa bu'ee dhuyda Akka tisisi keessa bu'e sii fi tisisa qofattu beekami? ee Tisisi akkan dhugaa jiru wayi beeka? hin beeku Waan kana sii fi tisisa qofattu beeka? Ani hin beeku hin dhuga. dhugaa jette sitti himu tureyyuu Sonki. Eegaas tisisa. Kaç tisisa? Jechuun gaas kadir jechuu kiyya tisisattuu shaayaan dhugu keessa bu'e waan tisisanii yaadaa jira. Saniif gaas tisisa hin jedhu. Maali yaaddalee jala dabarsitee hin dhuydu? Tisisa jala dabarsee dhuga? Ee jala dabarsitee keessaa baastee dhuydu. Jalpa
jalpare. Maal jalpare jetta jala dabarsi mookkalaan kukorsi. Dhugi yoo bitattallee kubbaayyaa arraabi. Kubbaayaan arraabini jala dabarsi keessa baasii dhugi. Kashkateerii baanaan ati maamaraqii qofa dhugi jettan jala dabarsee waliin haa dhugu sanuu furtuu takka bara. Ati maa waan hin fakkaanne dubbata. Sittuu waan hin fakkaanne dubbataa jira. Ammaal jedheen jala dabarsi keessa baasii dhugi jedheen sittuu waan hin fakkaanne gorsaani jira malee. Yoo waliin dhuge maa rakkoo qaba. Kashkateeraan kan isaan dhaga'uu dhiisa. Waan afaan baaldii waan afaan cumaa haga gorsa jaarsa kanaa dhageettu sila gorsa kiyya dhageette bakka guddaa geette. Bakka guddaa kam ga'a? Bakka guddaa inni ga'u. Ana wajjin taa'ee kabajaadhaan dhugaatii dhugaa. Ana wajjin taa'ee kabajaadhaan kaartaa taphaata. Sun guddinaaree jalpare. Mee gaafadhuun. Ana wajjin teettee dhugaatii dhuguu ana wajjin teettee kaartaa taphachuu waan sanii olii maaltu jira? Waan kana waan afaan baaldii waan kana olii maaltu jira? Habaruudha garuu ati dhugaa jetta. Waan kana olii maaltu jira? Sunki yoo dhuydee irraa baate. Hodhu ruuza bitii kootu. Hayyee. Maallaqa keessaa deebituun dhugaatiin habitiin. Haa? Ati waan maal taatiif an dhugaatii si bita. Waan abuluudhoo ta'eef. Akkasii. Hin bitaafi. Maaliif bittaaf kaayyoo oduu isaan dhaga'initi waan asin jedhe bitii kootu. Rangosh Kadir. Jaarsa kun jaarsa akkamiiti? Jaarsa akkamiiti re'aan? Haasita yoo naa bite maaltu sirraa irratti? Ati yoo bitachuu barbaadde maallaqa kan keetiin hin bitattu. An qarshii meeqa sii kenna hojjatti mana kana kireeffatu? Qarshii 100 naan kennine naa liqeessite malee. Kan qarshii 100 sii liqeessate qarshii 5 naa kennu didda. Hodhu qarshii 100 tante. Qarshii an sitti kennisan naa kenni ka gubbaarraa mallattoo qabdu. Maallaqi hunduu tokkumaa hodhu. Irratti mallatteessee sitti kennisan barbaada. Hayyee. Garuu gaafa qarshii tante 100 san arge fidee fuulan sidhee mana kana naa baatu. Wayita san manaa siiba. Garuu maallaqa maaliif fuulan na dhoofta akkuma sitti kennetti natti hin kennitu? Akkuma ati natti kennetti sitti kenna. Garuu maallaqa akkuma fudhattee mana kana tarta. Atummaan fedhii natti kenne wayita san siiba. Hayyee. Sunki halkan kana maala sii goota raftu. Jalpare har'a kan jirre mirqaanii haga mirqaanii irraa badu as dhaabadha. Mana galtee mana keessan dhaabattu hooga as dhaabattu. Jalpare kaate halkan as dhaabattee na mormitu deemtee raftu. Maaliin taatu jette Sunki? Deemii raafisiin jedhe. Jaartitti yaadee barsaniif hirribina qabuutu ta'e Sunki. Dhugaadha jaartirraa fagaatanii hirribi nama hin qabu. Sunki wayita jaartiin ofii nama bira jirtu waan hunduu namatti tolu. Dubartii jechuun bar bishaani. Maashaallah dhugaa jette Sunki dubartii jechuun bishaani. Yaa dubartii jechuun bishaanii dhiira jechuun ammoo biyyee achii booda ol fuudhanii jiru jaraanii guutuu ol bukeessan. Chaaw Sunki an deemee rafa. Maldati. Kan kaafaan baldi maaltu si yisiis? Maaltu sitti qorifat? Mana bududdaari. Saniif gammadee yiteemi. Maal gammadaa akka inni rifate hin argitu? Gammachuun olu taalee si argee rifate. Jalpare bududda maala sutta mana ban si argee nuttuu gammada. Jaarsi kun yeroo mara yoo mana banna argan gammada. Dhugaamo?
Hingi jibaadu biisaan amanin. Ati manaaban isaa akkam ta'u argine. Anaa garaafuun na argine. Akkasin argine. Anaa hudduu keessa sidiitu na argiteere. Akkasin argine. Ka isaa dhiisii waan an si gaafadhu naa deebisi. Maal si deebisa anaa garaafuun na argine. Sanin argine. Deebii isaa deebisuu dhiisii waan an si gaafadhe naa deebisi. Manaaban kan argine. Anaa si garaafuun argiteemi. Haburuu dhumee ati calisaan itti haa dubbadhu. Inni waan fedhe haa dubbatu ati natti himi. Manaaban kan argine. Isaa dhugaatii dhiisee jimaa qamoo arge. Ilma akkoon beeraa manaa bakkamii arguu jalqaba. Maal rabsitaa manama bareeda argee. Manaa bananaa kamuu arguun manaa bareeda jetta. Ati dhugaatii dhiisuu waan bareeda. Ati illee ilma akkoon beeraa. Chalparee. Afaan kan keenyarraa qabadhu nan rabsini. Isin lachuu ilma akkoon beeraa. Chalparee akoon kan ta'e dhiira. If gaafadhu ilma akkoon beeraa. Haa? Hagamta akkana tuffattee anaa manaa bankamuun argite. Haburuu dhoosoo si arguun barbaadin si arge. Konka afaan cumaa haganaa manaa bankamuun argite. Isaa manaa ban dhugumaan argin. Ana maaliif akkaan dhugu eegni akka manaaban na argu maaliif barbaade. Wansi yaadu bakka itti dhugaatii jalqabdu barbaade. Chalparee. Akka machoo barbaade jechuu. Waan dhuganii machaa olitti maaltu jira? Jaarsan nana waan si yaaduu fi machoofte dhuftee nagaa rafta. Saniif si yaadu. Qarshii tante dhibbitti amma sii kenne amma sii baas. Amma natti kenne si baas. Ayyee. Garuu qarshii dhibbate yeeta mallattoo qabdu naa kennita. Amma qarshii tante san hin argine wayita arge sii kenne. Amma sii kennamaa jettare. Aariidhaan jedhe. Yoo aarte sun killeen dhoofta. Amma yoo aarte dhahirree. Chalparee gash gadirsitti aare malee alatti aare. Akka fedhe yoo aare jaarsi kun nadaa jettee yaadde. Amma doodoo jecha akkanaa kana dhiisi. Ayyee dhiisi qarshiitii yeeta mallattoo qabdu san dafii sokiitii naa kennu. Soqaa jira wayita arge sii kenne. Ayyee ima soki. Ana amma deemee dhugaatii bitadhee dhufa. Haburuu dhumaa nutti himtara yoo bitachuu barbaade deemtee bitatu. Ilma akkoon beeraa waan afaan cumaa waan afaan baldi rammoo dhoqqee keessaa ka lafarra harkisattu. Maali si arrabee akkana ga'u? Ammallee sii dabaluu. Gahe. Waan afaan baldi godhachina jalaa. Sonki afaan baldi.
mirkaanni maal fakkaata? Mirkaanni bareeda calpare. Ati maa guyyaa maraa akkanatti kamaata? Ati maa guyyaa maraa akkanatti dhuyita? Hin kamaatu ati hin dhuyitu wayita nami qamoo fi nami dhugu waliin dubbatu hedduun hin dubbatin. Calpare. Machooftuu wanuma argite haasa'u. Machooftuu naan hin jedhin machaa naan jedhan dhiira. Dhiiran fakkaata dubartii fakkaata akka boqoon sirarra'u. Haadha tanteetittu yeroo an daa'imaa bareeda naan jettee boqoon harkittee boqoon adeemsite. Haadhi tiyye nama akka kan keetii gargaltee iyyuu sillaaltu nama akka kan keetii tuma mooyyatiin dhoofte ariiti. Calpare aboo Gaash Kadir. Waan afaan baltii si hoo maaltu si kolfisiisa? Tuma mooyyatiin dhoofte si ariiti jedhe Gaash Kadir. Kanaan Gaash Kadir jette baraan dur isa kurkummiidhaan dayaariyaa. Hin kijiba maal na ari'aa miti inni kophee namaa qulqulleessa an hojii mootummaa qaba eessa walitti dhufna? Bakka ijoolleen kubbaatti taphattu kurkummiidhaan dayeessin ariine. Abuduudhoo nama guddaa taate dubbii ijoolleen dubbatiin hin irraa callis. Dubbii ijoollee fi dubbiin nama guddaa garaagara. Dubbiin ijoollee dubbii akkati dubbattooti. Dubbiin nama guddaa dubbii akkamiiti? Dubbii akkan dubbadhooti. Hayyee akka nama guddaatti waa nyaaddu jechuun maal jechuudha? Waa nyaachuu barbaaddaa jedhama akka nama guddaatti. Dhugaa jettan Gaash Kadir akkas jedhama. Ati jallis waan afaan baaldee. Ijoolleen xixiqqoollee waa nyaachuu barbaadee jetti. Maal garaagarummaa waanumaan hin jedhe jette. Namni guddaa wayita dubbata adabaan dubbata. Adaba akkamii? Akka Gaash Kadiritti jechuudha. Ati jallis waan afaan baaldii? Inni afaan baaldii ta'e, afaan roottoo ta'e, afaan baarmeelii ta'e inni sunkima. Dhugaa jettan Gaash Kadir an sunkima. Konko afaan cumaa inni si arrabsee baa. Maal jedhee arrabsee? Meeqa jettee arrabsiteen? Hin kijibin hin arrabsine. Ati nama waan afaan baaldii, waan afaan roottoo, waan afaan baarmeelii hin jenneeni? Akkas hin jenneen. Sonkiin nama akkasiin hin jenne. Laka akkas naan hin jenne Gaash Kadir. Waan afaan cumaa akkasiin hin jenne. Waan ani hin jedhin jette jettee maaliif nama walitti buusa? Waan ati jette litti mee waan biraa maalitti? Akka ati jette san hin jennere. Akkas jette? Hin jen. Jette? Hin jen. Jettee jirti. Baga jette. Baga tarsa'e. Majnuun hayyee sin arrabsuun an arrabsin yoo akkan si arrabsuun barbaan kottu luka kiyya dhungan. Calpare akkamitti Gaash Kadir luka kan kee dhungata? Godhe dhungata. Kot na arrabsite si jalaa callisi amma ga'e adaba ofitti godhe. Adabe surree moo shurraabii ka ofitti godhu. Abaduudhu adabaan beektu ati. Hin beeku maali? Dhiisitti hin dubbatini afaan isaa filtarii hin qabu. Oduu haftan isin lachuu oduu qofa. Afaan keessan narraa qabadda ammatti dhuguu barbaada. Dhuguu barbaada. Isinii galee. Mana fincaanii seenuufi. Mana fincaanii seenuufi. Mana fincaanii seenuufi. Akka keessan tur anillee seenuu barbaada. Dafii irraa ba'i. Jaarsi kun maarasi. Jaarsi kun fayyaan qabu natti fakkaata. Calpare. Amma yoo seenu barbaadde kottu seen. Amma seenu booda seenaa. Booda seena. Amma nan qabne fincaan. Fincaan illee nan qabne wanni biraallee nan qabne. Amma seenu booda seena. Booda seena. Booda seena.
إنه بلبلي بنانا حسين إنه أتجلف على بلبلي بنانا حسين بلبلان كوكوني بلبلي بنانا بلبل بني حسين أبو أنت يوسف أنا بلبلي بنانا بلبلان كوكوني بلبل بني حسين مننجروني يا مننجروني بنانا هذه جلستي ما بلبل كوكوت بلبلي بنانا حسين إنداكيتو مالي حسين إنداكيتو جت إيه إيش ندقيتني كم بلبل كوكو يوم مننجرون جتني ما جاتشو يو نمني مننجران أكمت مننجرو جل انجلو مالي فنجن أكمل تنجن أبو دون تاني نرادي سيكوتو تاي هيا أنت أقول كدير بيتا نبري كتشاجرة إيش أجرو نبري كتشاجرة نفري كتشاجرو إيه توري برا لبا في رادي كاجرة مالي برو تشاجرو أبو هيتا نمني ستة دباتو ديشي كان كي كراكي يكركل شنا كيفان وتلبت في كاسة نبتني قد يبوس دبون أكرا جالني ياري مالي في يدك ما دبت شاجر تكونت دبون جالكا مرة أكرت ستة يا دبا شاجرة مال تسير جرجت أكاسن جن مال تتري يلفا أتي راديو مو تيفي أتي راديو مو تيفي أكم أتي أنتين أندلايدا مو ديشين دلايدا تيفي ننتين اللي انت لو كبر قالتهم كونا سنجري كان هذا كيد مال توتي وما أنتاني كنتو تاي ديمي مالي في ديم أنقل كدير لو أبدا تشوف في أيوم ديمي سنجري كنتو تاي سنجري أكو سنجت توري كمالي أتي قرارين داكيتو أمي جاني لين أرغيتو سنكي مالتي مالتا يري رفاجرة رفاجرة رفاجرو إيه أكو نترفوري أكمل رفاري دافتي رفاجيسي رفا نكو رفاجرو مو إيه رفاجرة أتي وانا من سنجرو داكيتو كنتو تاي مالي تاي كنتو تاي هيا وتنتين تنتو إنو تهنو ستي فكاتي تهنو ستي فكاتي تنتين اتفاقات بوتانتين جرين بانتي يوكين بوكي جل تونو يوكي بوتانتين تايني بوتانتين تنوري لغانو جلفان بيتو سنكا سريتي إمبيك أكونو منزي كافده Maali si abuudhu nama rafaa jiru osoo argitu iyyiita. وانا فان هارو جلسي رافي Ati iyya akkamitti rafa? وانا فان بلدي جلسي قد ديبي رافي كونكا فان شما كان متارتي سي جبس كان متارتي سي جبس سنكي كالبري نكونو ترفتن رفا جرتو Ee rafaa jira. رفتن جرتو سونكي افان بالدي سونكي افان راتو افان كان كي كان جفتت التما ادري امتى إيشيني نوري إذا قافدون ما قفدو موسي قفدو نقافت ولا ست ليمو يونا كمودي جمان تلالة موجايبات الريبا كسانو مدى مكسيتي قاتو نكما إجت إن اللي كما أوتر يونا منا بني تنفتي بر منا بني تنفتي لا تونتون
Tun Jilfa. Ati fayyaa qabdaa mumma nan gaafanne. Iddoo si gaafadhe. Na gaafat. Bareedu. Baay'ee bareedu. Ambutaan tibi fakkanaa kanan jaalladha. Baga jaallat. Ati illee jaalatta. Akkamiin jaalala waan jaalattu fayyuu bittee miti. Akkasiimi. Jilfaan har'a waan ittiin dhuguun qabu saantimiitana lakkaa jira dhugaatii naa geetti jedhe narraa jallisu. Maal lakkaa jira jette? San. Humaan jenne. Watoonti tunaaf surree kana gurguruuf asirra keette. Bita. Watoonti tummee dhugaa nurraan bitta. Maali taata? Baantiin bitta. Gatii si gaafachaa jiruumi. Ayyadii si kan kee gara kee gargalchi gatii sitti hima. Meeqa jette? Qarshii 25. Meeqa shan? Qarshii 25. Nuuloola tulluun godhatti. Ayyee qarshii 20 si haa ta'u as kenn. 20? 20 guutuma maala budhuudha gatii namni ittiin gurguratu gurguruudha. Amma qarshii 20 natti guddiste jetta. Afuurri isiitu sisi dhoofti ati waggaadhaan nafa dhiqqatta saamunaa kamtu akka irraa baasuun beeku. Sirra baantii xiyya sawwaayi amma narraa bittamoo narraan bittu. Hin bittuu jette. Ayyee dafii qarshii as kenn. Butoonti tana sirraa bite yoo saamunaa 15 ittiin fitin fooliin kan kiitii irraan bahu. Ayyee natti illee tarini sitti illee tarini qarshii 15 as kenn. Hukumshu shanii yeroo sadi beeku. 15. Ol guddistayyuu 500. 15 siin jedhe. 15. Ayyee walii galle 15 sii. Ayyee dafii as kenn. 15 jetteemi. As kenn. Ayyee. Lol kudun. Qarshii lama. Qarshii takka. Qarshii lama. Walirratti 15. 15. Jilfaati yeroo namitti waajamu beekta. Maali beekta? Baantii bareeda bitachuu beekta. Hin beeka garuu foolii kan keessaa muna meeqa akka irraa baasu hin beeku. Jilfa waan baantii tana narraa bitteef malee silaa arraba fataffatee si nyaachisa. Maal fa'aa harkisa jedhu. Akkanumaan teettee jaarsa kana eega malee jaarsi kun takka gadi hin bahu. Anu amma taa'ee isan eeguu hin deema. Dafi deem. Ayyee amma deemi saamunaa ojoksi biteetti himi. Dafi deem. Baantii qarshii 15 narraa bitte. Arraba qarshii 1,500 na arrabsite. Walii baasna. Ganaa walitti gadi lakkoofna. Arraba walitti gadi lakkoofna. Eenyu akka ta'e nan beektu. Habuudhuudhoo. Hardaan illee deemee dhugaa. Baantii reeftan asirraan kenne.
Baantee xiyya fiti. Baantee tam. Baantee xiyya tafooti. Baantee xiyya jettu baantee tantee abuududdattu na jalaatti jechuu kan keeti. Baantee ansireerra kaa'ee nutti fuudhe duuba. Jaarsan nana kabajaa ofitti godhe abuududdan maal dhabee baantee tantee haata. Bakka an kaa'e maaltu fuudhe ree? If gaafadha nattuu si beeka. If daawwadhu wayitan nafa dhiqachuu ol seene si malee namni biraa mana kana keessa hin jiru eenyutti fuudhe duuba. Dhugaa jedhan namni wayita dulleme waanuma dubbatuun beeku jedhan. Ati saree. Dhaltuu moo korma? Maali? Saree kanaan jette saree dhaltuu moo kormaa naan jette? Saree dhaltuu siin jedhe. Koree na jala yookaan sichiniin ilmoo torbaatamate waraananii. Abaluudho baantee xiyyeessa dhoksite natti himi. Aboo jaarsan nana narraa callis makiinaa injinii hin qabne. Ati hattuu. Ammuma saree naan hin jenne amma hattuutti na deebiste. Ahaa saree hattuu naan jechuu kan keeti. Annama akka kan keetii hattuu waliin mana tokko keessa hin galu. Dhugaa moo gaaskatiirii baanaan. Shimbirroo qilleensarra barartuu fi qurxummiin bishaan keessa jiraattu yoomuu fira waliin ta'an. Ka qilleensarra baru eenyu ka bishaan keessa jiraatu eenyu gaaskatiirii baanaan. San yeroottuu murteessa. Qarshii tantee dhibbittiisa. Tamallattoo qabdu. Tamallattoo qabdu san sii kennee mana kanaa si baasa. Amma naa kenne sii baasa. Amma argine wayitti arge sii kennee mana kanaa si baasa. Gaafa argite sanaa ta'uu ree gaaskatiirii baanaan. Hayyee. Goshkotir maaliif balbala akkanatti bantaan? Qilleensi haa seenuuf. Akkanumaan bane. Garaajii makiinaa godhuufi. Oduu hin taane nurraa dhiisii maaliif dhufte maala jamtee dhufte? Mala nyaattee kufte jette. Sunki chalpare. Akum horron dubbatu. Maal taate? Maal taate? Harron dubbatu. Habuudatu si dhahemo sitti mumeo sigara. Jilfa. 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 Habuudhu maali isaati kabuudhu si gara feeka jettuun. Shittuu gara feere. Ammaal gara faamiti ilkantuu dhukkubaasaniif callisa. Ilkaani? Hin dhukkuba? Si dhukkubaa jira. Wayita si dhukkubu chalpareen jettu. Edaa wayita ilkaan nama dhukkubuun dubbatani. Jilfa. Si dhukkubeen beektu? Hin beeku. Ana na dhukkubeen beeku. Ati hoo si dhukkubee beeka Gaash Kadir? Hin beeka. Si dhukkubee beeka? Hin beeka sin jedhe. Akkam si godhe? Oduu kan kedhiisii maaliif akka dhufte dubbadhu? Maali dubbadhu? Chalpare waan namni siin jedhu hin dhageettu nama ilkaan dhukkubuun argitu. Gaash Kadir namni ilkaan dhukkubuun dubbatu hin jenne ati akkamitti dubbatte? Jilfa. Isa dhukkubaa jira irraa callis. Amma maa dubbatare inni Gaash Kadir? Ka isaa dhiisii maaliif akkas dhufte dubbadhu? Oduu gammachiisaa sitti himuu dhufe. Maali? Gammachuu akka fuularra ni mul'atami. Abboo Cilfa. Sirraa mul'ataa dubbadhu. Dhugaanuun irraa mul'ata? Sirraa mul'ataa dubbadhu. Waan inni akkanatti gammadeef mucaa beera kiyyaattu har'a dhufe. Akkasi. Maal jettee? Bareeda jedhe. Inni farfariidha. Maaliif farfariin? Maaliif farfariin?
Kono jedhan san hin beektu. Isa san inni. Maali ka akkana jedhan? Raapparii jechuu isaati. Raapparii jechuu isaati. Ammallee dubbate inni. Inni yoon dubbanne akkamaa ta'uu barbaada. Ilkaanto dhukkubaanii miti akkuma itti dubbateree. Maal rakkoo qabaree? Waan isaa dhiisii waan biraa dubbadhu. Hayyee amma ittiin dubbadhu deemee buufata konkolaataa dhaqee mucaa beeraa kiyyaa fuudhee dhufa. Hayyee deemi. Deemii. Hayyee Gaash Kadir chaaw. Ayii sunki. Har'a chalpireen jettu jechuu. Chaaw. Gaash Kadir ammallee chaaw. Ini karena jantan apa kabar dia mah? Sonki, kayol mal folo takko makina fakkiste tettamin. Odu dukati le nabiti jimal le bitan dukot. Chalpare dugano jimana bitar. Kayti dukati nabiti jimal bitan dukot. Od. Aya budurdo. Ilkaan se dukkubu sidise. Da dukkuma jira. Ilkaan se dukkuba. Mallaqa keessa deebitu nufirra baasi. Abudurdo ati abudurdo. Yaa abudurdo santimee keessa deebituun jaarsa kana karameellaa mukaa bitiif. Ana daa'ima naseeta ka karameellaa na bittuuf. Daa'ima siin hin jenne bar jaarsa jedhe. Jaarsa kana karameellaa mukaa bitiif jedhe. Ati maal waan taateef ka karameellaa na bittuuf? Waan abudurdo ta'eef. Gaash Kadir walii galtanii karameellaa mukaa si bita. Deema siisarri. Gaash Kadir baanan hin qamaatu hin duutu. Dheessi haa bitu karameella san tuttuutatta. Ofumaa ta'u jaarsa didee deemi. Karameellaa mukaan bitumi. Eeganne didee deemi.
Onolseen otilleen jala olseen. Jilfaa balbala banteen dhaabatini ol seen. Maal jettu buruudhu? Maal jettee dhisi ol seeni balbala cufi? Balbala cufi jettani? Ol seeni balbala cufa buruudhoon dhugaa jiraan qama'aa jiraan hin jeeqin. Hayyee sunkii hin mirkanti. Kamirqaana kiyyaa seen galchuu balbala cufi. Jilfaan naman dhaga'u ilma akkoon beera. Biiru maali? Namni cilfaatti dubbate nama dhakaatti dubbate. Maaliif sunkii? Ati maa achi dhaabattee eenyuun dubbachaa jirtu? Mucaa biiroo kiyyaatti dhufee bar. Ol seeni jedhiiree. Hayyee. Ani olsiin otilleen jala olseen. Kun eessaa dhufe raapparin hiyyeessaa? Chalpare rappariidhaati. Kunillee akka Jilfaa gurrattuu dabarsa. Gurrisi dabarsa. Sunkii keessummaa bar maa akkas jettaan? Gaashkadir waan badaan jennee ni barin gaafadde malee. Inni bar farfariidha. Maa cilfaa ma birqannu nurraa balleessite farfariin jedhi rabbarii jedhi. Raabbarii jechuu keeti. Inni farfariidha. Kana akka surree bichaamatti afaan isaa addara harkifatu kun raabbarii. Chalpare. Lubbina buruudhoon mirqana naafidde. Buruudhu inni farfariidha yoo barbaadu ammasii jedha inni. Dhugaamoo? Buruudhu. Ati hin dhaabatinii kottu taa'i. Nurraan dhaabatini deemi taa'i. Achi maa teetti as dhuftee teessorran teettu? Etti. Eti? Chalpare eetii jechuun maal jechuu? Asuma ta'a jettu. Hayyee taa'i. Gaashkadir. Ganuma kanaan gutii ta'ee dhageette. Ati yeroo hundaa waan namni siin jedhu dhageettu yeroo hundaa gutii mataata. Maal taate Jilfaa? Osoo magaalaa keessa deemu hattuu maallaqa kiisaa na fudhate. Jilfaan kijibinii callis. Maal jette buruudhu? Jilfaa. Gaashkadir. Eessatti si jalaa fudhatan maallaqa? Eessa tokko na jalaa fudhatan hin beeku. Wayita ana sii gadi bahee deemee magaalaa dhaqee wayita waa bituuf keessa harka koo. Kiisa keessa maallaqa hin jiru. Anas utaalee achi utaalee dhabee dhiisa. Maa utaaltaree bakkuma takka dhaabatee kiisa keessa of ilaaltu? Qarshii meeqa si jalaa fudhatte hattuun? Maali hattuu Gaashkadir? Gaashkadirii baana maallaqa jalaa fudhatte maa gaafattaan hin gaafaltaani? Yoo gaafadhe maaltu si galche ati of shakkite? Ana buruudhu bara osoo haa ta'e of hin shakku. Maal jechuu akkam jechuu of hin shakku jechuun? Maallaqa ta'e yoo namni na gaafateen kennaafi. Awwaa ate jedhee of hin shakku. Anuu buruudhaa waa hate jedhee hin shakku. Ati har'a buduudhoo jala akka saree eegitan teessa sochoosaa jirtaami waan jimaa sii biteefi. Saniifi miti Gaashkadir. Kijibdu ansi beeka bara mala kan kennama jimaa sii bite hunda akka mootitti ilaaltu. Jaarsaan nana si ati ni naafte. Ammoo Gaashkadirtu sitti naafa. Jaarsaan nana tillee Gaashkadir of hin jettaasi. Jaarsisi hin atti hin dubbatin hin irraa callis. Buruudhaa tokko jechuun ofuma rakkoo keessa of galchuu jechuudha. Buruudhaa Gaashkadir sirraa callisi atillee irraa callis. Haganumatti paartii jijjiirte atilleen. Jilfaa. Qarshii meeqa kasi jalaa haatan? Qarshii meeqa? Qarshii meeqa si jalaa haatan? Qarshii 50. Chalpare qarshii 50? Sunkii qarshii 50. Sunkii ati maaliif jalatti babaasta? Jilfaa. Maal jettu Gaashkadir? Qarshii 50 sanan man argattu dagadhu. Anuu amma dagadheemi Gaashkadir. Ati silaa yaadachaa oolte qarshii san hin argatta. Ati maa gaafii akkanaa gaafadhu? Settuu gaafii hin taane gaafachaa Maal jedhee gaafii hin taane gaafadhu? Qarshii eessatti si jalaa haatan? Qarshii meeqa si jalaa haatan? Kun gaafidha? Bakka ibiddi baba'u aarri aara jedhan. Ditteefaan kan kee keessaa bahu jaalallee jira. Durri marraayyuu Gaashkadiru. Waan afaan bijaamaa akkam jedhime? Akkam sitti karkam? Chalpare maqaan kan kee waan afaan bijaamati? Waan akkasitti nyaayamu akkasumatti deebiseef. Silaana jala jallisee ani dhiisanii. Silaan si jala callise maal goota buduudhoo? Kisaasaa kana caccabsee kana takka uraanii hudduu sar. Ijoolleen isaallee talalattu hudduu nuura. Chalpare garuu maaliif akkas godhuu barbaadda? Waan jagna ta'eef akkas godhaan. Waan inni isin jedhu dhagaa jirtaami? Sunkii ati maa nama walitti naayit? Gaashkadirin gaafadhee malee bara walitti hin nayne. Sunkii nama tokkoon sodaatiin akka kiyyaa jagna ta'i. Buduudhu ati dhuudii maaliif nama walloltu? Jilfa afaan kan keenya irraa qabadhu. Yoo dhuguu barbaaddu taa'ina waliin dhugi. Ambar dhugootiin dhuguu buduudhu. Hayyee callisii afaan kan kee qabadhu taa'i. Garuu yoo ati taa'uudit si qabee si kirkirsee fincaanii fuutaan si fitachiisee gati si dhiyeessa. Buduudhu akkas takka guutuu kirkirsita? Waan hin dubbadhu nun kirkirsin. Chalpare buduudhu. Sunkii ati nan beektu bar silaan maal akka dalage silaan gootummaa kiyya sitti hime jimaa kama hudhiste dhugaatii dhuguu jalqabde. Maal faa dalage? Waan afaan bijaama atillee seenaa goota kanaa dhaguu barbaadda.
Chalpare abudu har'a seenaa gootummaa kan keetti dhaga'uu barbaada. Onullee dhaga'uu barbaada. Namni hunduu seenaa goota kanaa dhaga'uu barbaada. Garuu nama waanyoo tokkottu seenaa goota kanaa dhaga'uu hin barbaada. Waanyoon sii gootummaa maalii qabdaa miti kijibdu? Waanyoo jaarsa waanyoo. Seenaan qabdu gootummaan qabdu saniif namatti waanyiita. Qarshii tantee dhibbittiitti mallattoo qabdu sii kennee asii si baasa. Amma naa kenne sii baha. Amma argine wayita arge sii kennee si baasa. Hayyee Dabisookii naa kenne sii baha. Hayyee. Chalpare abudu gara dubbiitti nu deebi'i. Dubbii asatti dhaabe. Hin jalqabneyyuu. Hayyee seenaa kiyya isinii jalqabaam. Dhufi nuu jalqabe Buruudoo. Irra deddeebi'ee sitti himu. Diishii kan kee gara kiyya gargalchii dhageeffadhu. Hoyyoo Buruudoo. Bara 1996 sa'aatii 6 anaa mana farsoo keessa taa'ee farsoo dhuguu. Namni magaalaa keessa jiru hunda gara baadiyyaa baqatan. Maaliif magaalaa keessa gara baadiyyaa baqatan? Raapparii hiyyeessaa seenaan kiyya sitti toleemi. Nullu nutti tolu dhufi nutti himi. Ilma akkoon beeraarra diishiin kan kee seeraan dalagaa jira. Chalpare abudu birqaan nurraan balleessine nutti himi. Achii booda intaloon farsoo naa kechu. Farsoo akkasuma na bira geette fiigaa gadi baate. Farsoo isheen si bira geettuun dhuydee baa Buruudoo maal gooti? Maqaan kiyya eenyu? Buruudoo dhugaatii of biratti argandiisaaree. Maal cilfaati gaafii akkana Buruudoo gaafatta? Buruudoo soorii akkootan teetii waytaan dubbadde duun hin dubbatiin. Hoyyoo hin dubbadhu. Achii boodaan dhugee suuta jedhee waytaan gadi bahu. Namni hundi olii gadi fiiga. Intaloota akka qabee maaliif fiide jedheen? Intaloon maal fiinjette? Ilma akkoon beeraatillee iddoon hin dubbatiin. Haa'u jechuun maal jechuu? Hayyeen dubbatu jechuu. Abudu gara dubbiitti nu deebi'iiti intaloon qabde sun maal siin jette? Intaloon maaliif fiide jennaan leencattuu magaalaa keessa seeninaan jette. Leenca! Achi booda maal gootaati? Kootu leenca natti argisiisi jedheen. Deemtee leenca natti argisiiste. Leenca akkuma na argeen na laale. Anillee ijatti babbaasee ilaaleen. Aaree natti fiige. Wayita'iin achii natti fiigee arge. Angati ciise. Maaliif? Callisii dhageeffadhu. Hoyyoo Buruudoo. Itti fufee Buruudoo. Leenci si nyaatu sitti fiigee ati dura gachiiste. Wayita'iin achii utaalee narra bu'e. Quba kiyya kana lameen bobaa isaa keessa kaa'ee kirkirsee. Chalpare. Kirkirsee. Fincaanii fuudhaan fitachiisee achii are. Innillee si boqotee ture. Ofirraa gargalee nan laalle. Habuduudhaan. Ameerikaan har'aa kana maal haa godhu? Atinoo seenaa akka Buruudoo kan mirqaanaan gootummaan guutame qabda. Maal jechuu ayin? Allaapalii jechuu. Abbooti maqaan kan kennu. Gaa'ii. Gaa'ii? Gaa'ii jechuu maal jechuu? Gilgilii jechuu. Maqaan kan kee gilgiliidha? Ilma akkoon beeraa maqaa siif ta'uu argatte. Chalpare Buruudoo mirqaan har'aa qabdaati. Sonkii afaan baaldii waan gootummaa kiyya dhageetteef mirqaante. Buruudoo. Jilfaalee nana biratti gootuuf godhee ture. Maal siin jedhe? Osoon gabaa galuu hattuun kunan karaarra natti dhuftee na qabdee hattuu kudhanee nutti hume tokko osoon hin argin gurrarra bakkatee saniif gurri keenya dabarsuu jalqabee naan jedhe. Jilfa akkasii? Gilgilii dhugaa isaati. Hin kiyyiba daattii namaa lakkabanii tumanii attilla jalqabee gurri dabarsuu jalqabe. Uffee haadha raawu. Gilgilii waan akkanaa sitti himuun barbaachisu. Kijibduu haadha raawu akka kiyyaa goota ta'uu barbaadde. Chalpare cilfaan durii marraa kijiba. Anuun deemu cawu gocha dir. Uffee kijibduun kun deemasi. Lammatamee waan akkana afaan kan kee keessaa bahu. Fefi. Anilleen deemaa ifin hunduu ta'u. Mee soon deeminiin dura rapparii dhugaatii moo rapparii kijibaa ta'uu si laalla. Mee rappii takka lama godhi. Kashkadiirii baanaan kanaaf godhi. Okay. Yeah. Das tadil banantana. Das sumatana. Sari haadha raawu deemasi. Kashkadiirin baanan jaarsuma kana. Wanni gilgileen tun baddu. Hin argine siin jedhe. Mali. Raapparii akka kan keetii hin argine. Dhugaammoo. Dhugaa jechuun afaan kan kee keessaa bahu namaa miti shayxaanu irra deddeebi'ee haadha ga'u jedhe.
ati raapparii tokkoffaa raappariin akkaan keetiin jiru. Akkaataa ati jechoota walitti fiddee afaan kan kee keessaa bahu baay'ee beesti. Ka'aan siin jedhu ati raapparii mitiyyuu. Dhugaan siin jedhu ati raapparii miti. Raapparoonni biraa yoo sagalee kan kee kana dhagahan ofitti saalfatan. Maal ofiin jedhan beeyta? Maal waliin jedhan beeyta? Maal waliin jedhan? Osoo raappariin akkanaa jiru raapparii ofiin jennaa jedhanii dhuqqee keessa gangalatan calparii. Dhuqqee keessa? Dhuqqee keessa gangalatan. Maal dhuqqee keessa gangalatanlee? Haga duraan raapparii ofiin jechuu kennaaf jedhanii ofitti saalfatanii dhuqqee keessa gangalatan. Galaatam maqaan kan kee eenyu siin dhaga'e? Sonkii. Sonkii galaatam namoo akka kan kee kana jaalatu kanaaf si babaasaa marnuun. Jalqabuma akkuma si argeen si beeka akka ati raapparii tokkoffaa taate. Piif! An garuu dandeettii kan keetii hin qabu. Garuu amala bareeda tokko qaba. Amala bareeda akkamii qabda jedhi na gaafadhu ree calparee. Amala bareeda akkamii qabda Sonkii? Waan namarraa fuudhe tokko maallaqa ta'e waanuma fedhe haa ta'uuti. Har'a sii deebisee jedheeni bor sii deebise jedheeni wayituma sii deebise jedhe sanitti deebisaaf. Dhugaanuu amala bareedaa qabda. Atillee nama akkamii natti fakkaata beektaa? Ati raapparii tokkoffaa qofa osoo hin ta'in onneen tanteetillee qulqulluudha. Yoo namni maallaqa liqaa si gaafate hin dhoogattuu ni hin kennitaaf. Dhugaa jechuun tiyya qulqulluudha. Mee sirba kan kee tokkoffaa san takka lama jedhi. Ekkee Sonkii. Dafii jedhi raapparii tokkoffaa. Abuyyaa lafti guyyaa abbeela kalaan dheela abuyyaa lafti guyyaa abbeela kalaan dheela ati kadhata mana reediyoo ana kadhata mana moobaayilii waan tokko hin dubbatini callisii manatti galii. Bakkulee ati nyaatuuf taate ana halkarraa si buute sababa bakkulee sanii ati ofumaa ufuute. Saatii lola si godhadhe jalalletti abbiya laqee akkuma sa'aati argiteen muuziin isii baqee. Calpareedhaan. Sirbi kan kee kun tokkoffaadha. Yoo namni biraa dhukatee si dhageeffate sirba kana si jalaa hata. Asumatti dhaabe ga'ee nama biraallee hin dhageessisin. Gadi Sonkii yoo namni dhukatee dhageeffataa jiru dhabamu. Sirriitti of eegi ati waan raapparii tokkoffaa taateef. Okkee Sonkii. Calparee ana marraan achi baqaa kan keetiin si yaamu raapparii tokkoffaa jedhee si yaama malee. Hayyee Sonkii. Hayyee raapparii tokkoffaa amma nama wayii bira dhaqee maallaqa irraa fudhachuu fi qarshii 20 naa kenni si deebisa. Qarshii 20 maal goota? Qarshii 20 makiinaatti yaabbadhe namtichi san bira dhaqee maallaqa irraa fudhadha. Naa kenni si deebisa. Akkasii. Raapparii tokkoffaa irraa fudhadhee deebi'ee si kenna naa kenni. Calparii wanta akka hin shakkin akka irraa fudhadhee dhufeen si kenna. Hooba Sonkii. Wanta akka hin shakkin akka irraa fudhadhee dhufeen si kenna. Sonkii maallaqa keessaa fuutee jimaa bitaatti. Raapparii san irraa liqeeffadha. Sonkii takka hin kafaliniif. Calparee anuu eessaa fuudhee kafalaaf. Sonkii amma karaa bareedaa irra jirti. Tabiraallee irraa liqeeffadhu hin kafaliniif waan hafan bijaamaa sanii. Hayyaa budhuudhoo. Anillee amma deemee harree wayii qabee irraa liqeeffadha. Ati taa'ee mirkaan Sonkii afaan baaldii. Calparee hayyaa budhuudhoo. Sonkii ati kan namaa deebistee kafaluu hin dandeenye maaliif namarraa liqeeffatte? Atillee karaa budhuudhoo qabachaa jirta kanaaf na biratti galte. Ka inni si amanee si liqeessa ati eessa fuudhee kafalaaf jetta? Hayyee Gaash Kadiir har'a mirqaanee borsoqee kafalaaf. Yeroo ammaatti nama ofiitii miti namni kiisa ofiyyuu namanu inni si amanee si kennee ati amantiisaa cabsita. Sonkii gaafa ati baadiyyaa dhuftee barandaa ciftu an barandaa si fuudhee akka ilmaas si guddisee har'a garuu wayita waan akkanaa dalaytu baay'ee gadde. Hin gaddin Gaash Kadiir dhakaa muka walitti buusee kafalaafi. Calparee jima addaati mirqaan isiillee ka addaati. Calparee mirqaanaa miti.
Sunkin jira. Kunon argitu. Sunki attete mirkaana dilta. Chalparee ka mirkaana kiyyaa siin galchuu eenyu ati? Sunki mirkaantana dagatte. Chalparee ka mirkaana kiyyaa siin galchuu siin jedhe. Hayyee sunki qabsiina laaliqeeffatte naa kenni. Tayoom si laaliqeeffadhe. Taallaa ganama nan laaliqeeffatte oo sunki. Ansiyyuu siin beeku narraa deemu. Ha? Anna gilgilii dhabal. Gilgilii taate gindoo taate ansiin beeku narraa deemu. Sunki irraa liqeeffattee akkana jettaani. Gash Kadir kun akkanumaan iyyaa ba'a. Atillee nama amala budhuudhoo qabachaa jirta. Akkasii miti Gash Kadir. Akkamree. Sunki naan kafaltu qarshii 20 Anaaf Gash Kadir dubbachaa hin jirru maaliif ittiin dubbatta? Ilma haadha raawwu dhukkoo mana keessan na tuftaa deemasi. Ilma haadha raawwu dhaabbattee na laalta mana kana keessaa gadi hin baatu. Baay'ee raapparii ofiin jedha kun jabanaan. Chalparee gilgiliin kunillee akkuma cilfaati. Hin saalfatu. Gash Kadir ati illee moo mirkanaa jira bar. Yoo sitti argisiisuuf malee. Gash Kadir ka'aak jettee afaan keessa jiru san liqimsiree. Chalparee akkas wayyaa kunoo.